Haqni ce'umsaa adeemsa biyyoonni badiiwwan wal qoodiinsaa fi wal diddaawwan darban furuuf akkasumas jijjiirama nageenyaa Dimookiraasii hawaasummaa fi diinagdeef haala mijataa uumuuf itti gargaaraman tahuu imaammanni haqa ce'umsaa gamtaa Afriikaa bara 2011 ragga'e kan agarsiisu. Adeemsicha keessatti sirreeffamni abbaa seerummaa haroomsi siyaasaa itti gaafatamummaa mirkaneessuun haqa mirkaneessuunii fi araara jajjabeessuun kan hammatamu yoo ta'u haqni ce'umsaa kan miidhamtootaaf beekamtiin itti kennamu gara fuula duraattis dhiittaan mirga namoomaa akka hin raawwatamne gochuuf kan kaayeffatedha. Itoophiyaa keessattis wal diddaawwan komiiwwan walitti bu'insotaa fi sarbama mirga namoomaa yeroo dheeraadhaaf tureen lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii jiru. Qabeenyi barbadaa'eera, miidhaa qaamaa fi akkasumas xiinsammuus keessummeessuudhaaf dirqamanii jiru. Kanaanis duudhaalee waliin jireenyaa barootaaf ummatoota biyyattii gidduutti ijaaramee ture laafuudha ragaaleen kan agarsiisan. Waldiddaawwan waraanni walitti bu'insaa fi sarbamni mirga namoomaa cimaan yeroo garaa garaatti mudatu kunis biyyattii balaaf saaxiluudha kan ibsamu. Rakkoolee kanneen furuudhaafis erga mootummaan jijjiiramaa aangootti dhufe fooyya'insaawwan seeraa fi dhaabbilee olaantummaa seeraa mirkaneessuu, ijaarsa sirna dimookiraasii saffisiisuu, misooma diinagdee fi hawaasummaa haqa qabeessaa dhugoomsuu akkasumas sirna siyaasaa cimaa ijaaruuf ni gargaaru jedhaman hojiirra oolchee jira. Haa ta'u malee adeemsaawwan kunneen karaa qindaa'an hojiirra ooluu dhabuu isaaniitiin galma yaadameef milkeessuu akka hin dandeenyedha qorannoowwan dhimmicha ilaalchisuun gaggeeffaman kan agarsiisan. Rakkoolee kanneeniif fala waaraa kaa'uudhaafis mootummaan imaammata haqa ce'umsaa tumaawwan mirga namoomaa addunyaatiin wal simu qajeeltowwan haqa ce'umsaa hordofe haala qabatamaa biyyattii bu'uureffate akkasumas hirmaachisaa ta'e baasuun mana maree bakka bu'oota uummataan kan raggaasifame yoo ta'u kanaanis nageenya waaraa olaantummaa seeraa fi haqa mirkaneessuudhaaf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Daawwattoota keenya walitti deebineetii kan jirru egaa dhimma imaammata haqa ce'umsaa immoo dhuka oduu bifa biyyaa keenya guyyaa irraa godhachuudhaan asirraa akka kan turru akka ta'e immoo olaanaan isinitti himaa ture sila egaa sumarra turraa dhimma kanarratti immoo keessummaa qabna keessummaan keenya immoo dhimma kana bal'inaan irratti akka dubbannuudhaaf istuudiyootti nuuf argamanii jiru. Keessummaan keenya nu cinaatti argaman abukaatoo seeraa fi yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraa kan ta'an obbo Biraanuu Alamuutii baga nagaan dhuftan. Hayyee isinis baga nagaan nu eegdanii. Yeroo dheeraa abukaattummaa fi akkasumas immoo gorsaa seeraarra turtanii yuunivarsiitii keessattis muuxannoo barsiisuu ni qabdu. Kana dura dhimmoota imaammata haqa ce'umsaa kanaan wali qabsiises waan baay'ee nu kaastu jennee as istuudiyootti sinaniif affeerranne irra deebiidhaan galatoomaa isiniin jenna. Haqa ce'umsaa jechuun namoota baay'eedhaaf konseptii dhumtisaayyuu waan galeef hin fakkaatu waan ta'eef isuma difaayin gochuurraa osoo kaane maal jechuudha adeemsa haqaa isaan biroorraa maaltu adda taasisaa waan jedhu sun ka'umsaa taasifannu. Ulfaadha. Haqa ce'umsaa jechuun biyyi tokko erga hundeeffamtee seenaa mataa ofii qabdi. Seenaa adeemsa seenaa sana keessatti wantoonni gaariin jiru, wantoonni immoo gaariin taanis jiru, wantoonni babbadaan. Wal dhabdeen jiraachuu danda'a. Wal dhabdee sana keessatti fedhiin adda addaa jira, fedhiin garee jira. Fedhii san keessatti immoo wal waraansis jira. Wal waraansa sana keessatti immoo miidhaa mirga dhala namaa irratti gahu isa hamaa ta'es darbuu danda'a. So kana gaafa laallu dhimmoota akkasii furmaata haala qorannaa idilee ta'een, haala qorannaa yakkaa idilee ta'een yookaan immoo adeemsa murtii idilee ta'een furmaata kennisiisuun baay'ee ulfaataa ta'uu danda'a. Maaliif sirni adeemsa falmii yakkaas haa ta'u sirni adeemsi qorannaa yakkaa lafa taa'e sun dhimmoota guguddaa sarbama mirga dhala namaa wajjin wal qabataniin wal qabatee furmaata waaraa kennuu kan dandeessisu miti. Rakkisaadha. Haala bajatas yoo laalte hojii idilee godhattee wantoota hojjetamanii fi wantoota akkasii immoo xiyyeeffannaa guddaatti kennitee hojjechuun mataa isaatiin mana murtii addaa haala qorannaa addaa amalumti yakkaa fi amalumti xaxamaa ta'ee dhiyaachuun isaatu kana waan argisiisuuf adeemsa haqa ce'umsaa dhaabuun yeroo tokko tokko barbaachisaa ta'ee kan mul'atudha. Biyyi keenyas adeemsuma kana keessatti kan dabarsiteedha. Adeemsa siyaasaa keessatti mootummaan haala jijjiiramuu danda'uun yeroo mootummaan jijjiiramu wantoonni dhufan gareen tokko garee biraa irratti dhiibbaan inni uumu sarbama mirga dhala namaa yeroo adda addaatti biyya kana keessatti geggeeffamu yoo ilaalte
adeemsota akkasii kana mana murtii idileetiin yookaan haala adeemsa qorannaa yakkaa idilee ta'eetiin furmaata kennisiisu waan ulfaatuuf sirna haqaa ce'umsaa barbaachisummaan isaa kanarratti mul'achuu danda'a jechuudha. Bareedamee egaa barbaachisummaan ijoo kaayyoowwan haqaa ce'umsaa maal fa'i? Barbaachisummaan isaa tokko konfliktii yookaan immoo wal dhabdeen kanaan dura jiru sun fedhiiwwan yookaan dantaa adda addaatu jira. Dantaan adda addaa sun qoratamee gara araaraatti yookaan immoo gara fedhii waloo ta'etti fiduudhaaf wantoota akkasii qoratanii furmaata waaraa kennisiisuu itti gaafatamummaa qaamni itti gaafatamummaa fudhachuu qabu immoo itti gaafatamummaa hordofsiisuudhaaf dhimmoota akkasii xiyyeeffannoodhaan qaamni ilaalu qaamni qoratu qaamni qoratees immoo murtii kennisiisee dhimmoonni akkasii waldhabdeen badaan akkasii sarbama mirga dhala namaa badaan akkasii lammata dhalatee biyya akka hin rakkisne hawaasichas akka miinee fi olaantummaan seeraas immoo kallattii hundaan qixa sirriitiin diriiree hojiirra akka ooluuf dhimmoota akkasii ilaaluun dirqama ta'a jechuudha. Keessumaayyuu akka amma kaastanitti haqni ce'umsaas jalqabas kaasnee turre kanneen akka marii biyyaalessaa kanneen akka haqa ce'umsaa isaan kun nageenya waloo fiduuf araara buusuudhaaf kanneen yaadaman keessaa isaan tokkodha. Dhugaatii kennuuf akka amma jalqaba jettan mana murtii idilee keessatti kan hin laalle garuu immoo dhugaa jiru duubatti qoratanii ilaalanii abbaa itti kennuudhaaf kan gargaarudha. Inni kun rakkoo amma biyyattiin keessa jirtu isin keessa jirtu waan ta'eef biyyattiin beektu haala maraamartoo amma keessa jiru kana keessaa bahuudhaaf hanga kan murteessaadha hanga kan barbaachisaadha settanii baay'ee barbaachisaadhas murteessaadhas maaliif caalmatti kana caalaayyuu xiyyeeffannaan kennamee fi hojjetamuu qabaadha. Kunis maaliif biyyi keenya tokkoffaa fedhii fi dantaa adda addaatu mul'acha. Gareen baay'een kan kaasu dantaa yookaan fedhii isaa irratti bu'uureeffateeti waan ta'eef dantaawwan yookaan fedhiiwwan garaagaraa kana bakka tokkotti fidanii gara araaraatti yaada waloo qabaachuu fedhii fi akka biyyaatti immoo wantoota gabbifachuu qabnu akka gabbifannuu fi adeemsa haqaa keessatti haqni isa dhugaa ta'ee fi isa olaantummaan seeraa itti mul'atu sun lafa qabsiisuudhaaf dhimmoota akkasii ilaaluun dirqama ta'a. Sirni hin jijjiirama. Gaafa sirni jijjiiramu sirni immoo jijjiiramu sun wantoota fidutu jira. Sirni dimokiraasiin tokkoffaa walqixxummaa fiduu qaba. Haqni mul'achuu qaba. Olaantummaan seeraa immoo qixa sirriitiin lafa qabachuu qaba. Kana gochuuf wantoota qaamni waliigaluu qabu akka waliin galle taasisan kun qoratamanii ifatti ba'uu qaban. Kun immoo maddi isaa uummatuma jechuudha. Uummanni maal barbaada? Maaltu walitti buusuu danda'a? Waan walitti buusu kana qoratanii dhiyeessaniit haqa dhugaa ta'e lafa akka qabatuu fi haqni ce'umsa ta'e tokko dogongoroota kanaan dura jiran guutumaan guututti hambisuu kan danda'u. Kallattii gara fuulduraa immoo kaa'uu kan danda'u. Adeemsa kana keessatti immoo aktaroota adda addaatu jira. Aktaroota sanaaf immoo itti gaafatamummaa kallattii kennee haala barsiisuu danda'uun lafa kaayee kan deemu qaamni akkasiis ni barbaachisa waan ta'eef biyyi keenyas kanumarraa ka'eet imaammata haqaa ce'umsaa irratti ogeessota guguddaa ramadanii waggootaaf hojjetamaa ture. Isumatu amma mirkanaa'ee gara hojiitti seenamaa jira jechuudha. Akka carraatee tarii keessatti hirmaattanis yoo beektanii kana dura sosochii taasisaa jiran hanga ammaatti erga gurmaa'anii hanga ammaatti bu'aa bahii isaan keessa darban akkamitti tilmaamtu akka ogeessa tokkotti akka abukaatoo tokkotti san? Gareen sun garee ogeessota guguddaa hammateedha. Qo'annaa sirrii adeemsisee qo'annaa sanarraa ka'ee yaada uummataas walitti funaanee marii bal'aan taasifamee gara kanatti dhufamee jechuudha. Sun akkuma jirutti ta'eeti ce'umsi haqaa kun maal barbaada? Beenchimaarkii barbaada. Beenchimaarkii jechuun eessaa ka'ee garamitti deemaa kan jedhu sanas hammatutu irra jiraata waan ta'eef dhimmoonni akkasii sun sirriitti qoratamanii lafa kaa'amanii jiru jechuudha. Gara fuulduraattis ammas kan dhaabbate osoo hin ta'in gara fuulduraattis wantoota raawwatamuu qaban of keessatti hammatee dhimmoota ilaalamuu qaban ilaaleet furmaata waaraa ni fida nageenya waaraa ni fida jenneet akkasitti amannaa jechuudha.
Bareedamee egaa biyyoonni hedduun ni fayyadamu jenneeti abdii qabna. Sababiin isaas ijaarsa biyyaa keessatti waldhabdee hiikuu keessatti akkasumas furmaata waaraa waan fidu fakkaata. Mee keessattuu muuxannoowwan biyyoota garaagaraa maal fakkaata? Biyyoonni adda addaa rakkoowwan keenya caaluu keessatti darbaniit rakkoo isaanii furaniit biyyoota guddina irra jirantu jira. Fakkeenyaaf fagoo deemuun hin barbaachisu. Biyyi ollaa Keeniyaan rakkoo hamaa keessa turan. Rakkoo isaanii furanii sirna haqaa ce'umsaa keessa darbaniit har'a waan gaarii irra jiru. Saawuz Afrikaa fudhachuu dandeenya. Afrikuma keessatti biyyoota alaa keessatti Koolombiyaa fudhachuu dandeenya. Dhimmoota isaanii sirritti uummata isaaniirra madda isaa godhatanii mari'atanii furmaata waaraa kaa'aniit nageenya waaraa argachuu danda'aniiru. Kanaaf adeemsi itti deemamaa jiru adeemsa nageenya waaraa ta'e uummata keenyaaf fiduu wajji wal qabata. Akkasumas immoo mirga dhala namaati. Mirga dubartoota jira. Mirga dhala namaa gaafa jennu wantoota baay'ee of keessatti kan hammatudha. Adeemsa qorannaa keessatti extra judicial killing akka hin jiraanne. Kana hunda hammateet adeemsi kun haqa qabeessa ta'ee olaantummaan seeraa lafa qabatee bifa itti deemuu danda'u uumaa kan deemsisudha jechuudha. Akka hayyootaatti tarii walitti nuu qabdan deebisudhee yaada. Isinis Barsaa Yuunivarsiitii turtan waan ta'eef abukaatonni gorsaawwan seeraa hayyoonni yuunivarsiitii keessa jiran yeroo baay'ee dhimmoonni kun qorannoo barbaadu. Qorannoowwan kana immoo hojiilee mootonni kana dura akkuma isin jettan tokkorraa tokkotti dabarsaa deemantu har'a dhaloota saammaarra ga'ee dhaloonni akka waliin galle taasisaa jira. Seenessi waloo inni wal qabataan tokko kan ijaaramne kan taasisaa jiru keessaas tokko kana jedhamee waan yaadamuuf hayyoonni akka haga kam socho'aa jiru isin dabalatee haga kam dhimma kana keessatti hirmaachaa jirtu waan jedhu sun akaasnuuti achumaanuu eenyurraa maal ta'e gama waan kana milkeessuudhaaf jedhuun gara golabaatti dhufna. Adeemsa imaammata ce'umsa haqaa hojiirra oolchuu keessatti hayyoonni ispeeshaalii ogeessonni seeraa gahee leencaa taphataniiru jedhee yaada. Maaliifi rakkoowwan jiran qoratanii rakkoo sana immoo qaamota adda addaa mari'achiisanii sana dhiyeessanii imaammata ce'umsa haqaa mirkaneessisuu jechuun salphaa miti. Haa ta'uuti ammas hanqinni ni mul'ata. Wanni sun achumatti dhaabbateera moo hin dhaabbanne kan jedhu tokko gaafiidha. Lammaffaa qo'annaa sanarratti hundeeffamee imaammanni sun haala hojiirra oolmaasaa dhaabbanni yookaan dhaabbanni adda ta'e qaamni seeraa adda ta'e dhaabbatee hojiirra oolchuudhaaf adeemsi deemamaa jiru ammas immoo kan gara fuulduraatti ilaalamuu qabuu fi xiyyeeffannoo barbaaduudha jedheen amana. Kanaafuu hundumtuu as keessa gahee mataasaa qabata. Hawaasnis tumsuu qabaa waan jedhuun golabuu dandeenya jechuudha. Hawaasni tokkoffaa dhimmoota sababoota wal dhabbee ta'an qaama kanaaf dabarsee kenneera. Itti gaafatamummaan akka dhufu immoo hawaasni tumsuu qaba. Erga itti gaafatamummaan dhufe immoo lammata deebi'ee wanti kun akka hin dhufnes hawaasni bira dhaabbachuu qaba. Kanaaf tumsa hawaasaatiin, tumsa ogeessotaatiin, tumsa lammii biyya kana hundasaa hirmaachiseen wanti kun galma ga'uu danda'a jechuudha. Bareeda galatoomaa abukaattoo fi gorsaa seeraa Biraanuu Alamuu istuudiyoo keenyatti argamtanii yaada bal'aa waan nuuf qoddaniif galatoomaa jenna fayyaa ta'a. Ulfaadha isinis